Ashamaa akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa ni jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nagayee isin faana jiraatu. Baay'een namoota aannan dhokattee yiitu kun maaluma fakkaatti? Baay'een na beektanii, baay'een immoo keessan kan waliin haasofnu irra caalaan harki hedduun na beektanii. Harki hedduun immoo yeroo ani akkasitti dhokadhee haasa'u, yeroo ani suuraa namaarratti viidiyoo yeroo hedduu haasa'u, intalli kun waanuma bareeddu wayii tokko bakka waanuma intala Oromoo bareeddittii tokko jedhees namni viidiyoo kiyya dhaggeeffatu jira. Kaan na beeku immoo akka fokkattuu ta'e akka jallattuu wayii ta'e na beekanii keessaan በኋላ kalaas rabbiin Oromoo keessatti fokkattuu na'umuu kiyyatti itti gammada. እና ሰራተኛ ሀሰው ይኑፍኔ ገሩ akkamitti akka jiru sinitti himachuu dhufe yeroo hedduu bakka intuma bu'aa maaliif ammallee Roozaa fi Saayida walumatti kadhachuu jira jechuudha. Okay, maal sinitti fakkaate waa'ee Sumayyaa fi jaartii Saayidoo ishee sadaffaa kanarratti namoonni baay'een hojjetanii jiran argeen jira. Isinis argitanii jirtanii garuu Sumayyaan guyyaa tokko Saayidoo qacam ni agartan guyyaa tokko akkuma amma deemte jaartolii isaa qacam gootu kana guyyaa tokko Saayidoo keessanillee qacam gootii jechuudha. Maaliif isintu kabajaa uwwe yeroo hedduu arrabsitu waan ta'eef guyyaa tokko qabdee maalummaa ishee Sumayyaan kun eenyu akka taate, Sumayyaan kun intala akkamii akka taate guyyaa tokko itti isin agarsiiftii jechuudha. Kanarra garuu osoo dhiistanii qeequusaa baay'ee natti tola. Yeroo hedduu viidiyoo kiyya keessa deddeebi'ee isinitti himee jira, diddanii jirtanii. Asii immoo gada kaatti isin agarsiisaa jira maal akka fakkaadhu hagam akka ga'u gudditti tokko beekan furdadhee waaqi iddoo kana immoo furdachuu jalqabee iyyuu maashaallah. Bu'aa walaa beekanii biyya himaa bu'aa Saayidoo Roozaa walitti deebisuuf jedhee bu'aa innaa dhugaa dubbachuuf Saayidoo Roozaa calaayyuu biyyattiin kun baay'ee takka bareeddii maashaallah. Osoo Saayidoo itti heerumtee baay'ee takka irraa gammadda. Garuu maal seetti fakkaate namoonni baay'een akkuma Sumayyaan akkuma isheen Saayidoo hin qabne wayii tokkootitti baay'een keessan ilaaltanii jirtanii akkuma bakka isheen Saayidoo filtu tokkotti agartanii garuu guyyaa tokko Saayidoo keessan qabdee cuunfuun ishee waanuma hin oolle jechuudha. Maaliif maalummaa isheetti agarsiisuu ishee waan hin oolle icciitii jiru jira. Guyyaa gaafa Saayidoo Sumayyaan qabdee cafacafte yookaan reebde yookaas immoo akkuma ayyuu guyyaa tokko goote yoo goote booddeen keessan akka hin iyyine Saayidoo keenya akkasiin seene. Dhugaa rabbii dubartii cimtuudha. Dhugaa dubbachuuf Sumayyaan kun dubartii baay'ee hinaaftuudha. Yoo hinaaftellee abbaa manaa isheetti hinaafte garuu I don't care nu ilaallatu. Garuu akkasitti dhiira takka ati yookaan itti heerumuu hin barbaaddu yookaan itti deebi'uu hin barbaaddu umurii isaa guutuu maseensitee jiraachisuu barbaadda taanaan kun dhugaa dubbachuuf baay'ee takka ni ulfaata. Dubartii akkasii rabbi isinirraa qabu warri dhiiraa maaliif bakka ani maseeni taa'atillee maseeni taa'ee natti fakkaata dhugaa dubbachuuf. Garuu Saayidoon rakkoo guddaa keessa booddeetti akka hin galle ani hin beeku. Dhugaa rabbii baay'ee ulfaata. Maadullattiin kun immoo viidiyoo akkana goote taa'ee akkasitti maal isinii jechuu barbaade hin qeeqina dhugaa rabbii intalli kun amma akkuma deemtee Saayidoo kana jaartolii isaa qacam gootu guyyaa tokko Saayidoo qacam goote akka dhiiga isin hin boosisne ijoolleen keenya miidiyaa kanarraa akka dhiiga hin bu'e. Maaliif Sumayyaan akka jaartitti Ameerikaa keessaati amma guyyaallee viidiyoo kee keessatti dubbadheera bakka ishee hin beekamu jedhani biyya ishee himatte paaspoortii ishee biyya himatte suni hin beekamu jedhani garuu biyya ishee hin deemne jiru jedhani asittis ni argamti yoo ati achi agte cillim jetti jedhani mana hidhaallee gashanii achiis yeroo isaan dhaqan cillim jettee dhaban jedhan mana hidhaatiillee cillim jettee baddi hin argamti hin baddi keessaan በኋላ Sumayyaanillee akkasidha jechuudha. Asitti immoo shaarbii kiyyatu na jalaa lafa bu'ee jennaan sirreeffachuu wal keessoorii ifa manaa bu'aa ijoollee keenya maaliif egaa rakkoolee walumaa dabarsina yeroo hundaa namaa mijatu naa mijachuu dinnaasii achi galagalee sirreeffadha. Maaliif asumasin guyyaa tokko asinii galagala inshaallah
ani garuu dhugaa dubbachuuf guutummaa guutuutti akkanatti dibbiin jedheetuma bakka of gadhiisee akkanumatti qullaa akkuma jiraami bakka yeroo qullaa sitiin jiru fuuluma kiyya akkanatti seerumaan ta'ee viidiyoo hojjedha jedhee hin yaadu maaliif keessa kiyya na didee dhugaa dubbachuuf yaaleen dadhabe maaliif rakkoon jiraateef osoo hin taane keessuma kiyya na didee bakka jechuun keessi kiyya tokko faayidaan qabu miidiyaan kun jedha tokko immoo bakka dhiisii sin fayyadu as baastee qaama kee mul'isuun sin fayyadu akkasuma dhokadhu jiraadhu naan jedha keessi kiyya booddeetti garuu inshaalla ni ilaala. Booddeetti ilaala yoo namni Itoophiyaa galee tabalaashee ajaan yoo Itoophiyaa galee tabalaashee hin beekanii yoo achi galee as bahee waraabota hin beeku malee ammaaf nati jaasumaan dhiifama isiniin jechuu barbaada maaliif namoota baay'een natti yaade ati maa okkatta namnoo akka tokko maannan jettee tokko wanti jedhetti akka haannaan fuula ishee oksitu shamarri daabboo ishee oksitu naan jette dhugaa rabbii yuutuubii keessa tokko jala biyyeen ishee yaadu malee akkas naan jette dhugaa rabbii innaa fuula kiyya oksuu osoo hin taane dhugaa rabbii keessuma kiyya na didee bara kana namni as bahee qullaayyuu taala ani garuu hin beeku ani yaayam soorii ifa manaa kun akkuma itti jiraadha gaafa biyya galee as bahuun koo waan mana waliin tabalaashee ani hin beeku nama asiin jechuu barbaadee Sumayyaan akkuma hintaloo Ameerikaatti amma Ameerikaan yaaddoo guddaa keessa jirtu sana Sumayyaa illee akkasuma yaaddoo guddaatti nu gashite jechuudha yoo Saidoon jaartii argatu hin baatti yoo Saidoon jaartii dhabu in okatti amma malasaa wallaalle dhugaa rabbii sitiin jedha maashaallah asitti immoo ija kiyya sitti agarsiisa badha ija kiyya gurguddicha anuu bilaaleen beeku yeroo hunda Saidoo Sumayyaa Roozaa jedhamanii dhugaa rabbiin waan fakkaadhu yoo bilaaleen beeku silkii mana ijjina keessatti dhugaa rabbii silkiin ija na jaamse silkii qayeeshtanii ilaalina ijoollee keenya dhugaa rabbii silkiin ija nu jaamsuuf jira keessaafuu ibsi cufattanii ibsiin ilaalina keessa immoo isin gorsaa deemaa bee hin beeku ani gorsa kana jaaladha innaa Sumayyaan guyyaa gaafa isheen deemtee Roozaatiin qabdee baay'een keenya itti aarre Roozaatti har'a garuu intalli kun yoo isheen borsa idootiin sin barbaadu narraa deemi karaan koof karaan kee tokko miti yoo isheen jechuu baatte haannaan hin kijibdee naan jettani maaliif agxee tuqxeetti Sumayyaa tuqxee jirti kalaas harka qabattee nagaa keetii jettee deebiteetti bakka taa'e dubbiin tuquma malee rakkoo tokko qabu. Dhugaa rabbii yoo tuqxe bakka homaa rakkinni hin jiru jechuudha. Dhugaa rabbii ijoolleen keenya yeroo Sumayyaa argitan baqadha. Warri keessaaf warri Saidootti heerumuuf jettanii baqadha. Bira dhaabatina. Dhugaa rabbii bakkuma isheen jirtu dhaabatina bakka. Yoo Saidootti heerumnee jireenya keenya gaggeeffannaa jireenya keenya jiraannaa yoo jettanii bira dhaabatina. Dhugaa rabbii amma intalooni eenyu maqaan ishee jettani hawwiin kun hima simatteetuma waliin haasofti garuu faayidaa takka hin qabuufi osoo baqatteettee xuruu ture osoo bakka isheetti himuu iftettee xuruu ture innaa akkasii walumaa galatti koomentii jalatti hin qeeqiinaa isiniin jechuu barbaada laa'ennoo Saidootti booddee rakkoo uuma waan ta'eef koomentii ishee jala deemtanii ishee hin qeeqiinaa isiniin jechuu barbaada. Asumarraan namoonni yeroo baay'ee gaaffii maaliif keessaafuu warri na beektanii warri na beekne immoo ati maa of jajjaa ati maa okkattaa kasi caaluyyuu as bahaa kasi caaluyyuu akkam ta'a kasi caaluyyuu babbareedee as baha ka jettanii tokkoffaa shaarbiin qabu ka mataa kiyya uffadhu naa bitaa lammaffaa immoo fokkistuudha. Yoo as bahee sheemii isin qaba Oromoo fokkistuun qabu waan ta'eef kanumaaf dhokadhe asumarraan dhiifama naaf godha maaliif namoonni tokko maal jedhu beekta ati maa okkatta akkuma amma namoonni dullootuma baqa warmaa wantiin faa gogeetu koomentii akkasii naa barreessan na fakkaata dhugaa rabbii mina gebbaa yoo okkadhe maaltu sin gashime amma